Uummanni mootummaa qabata woboo waliin hariiroo qabduu fi ilmaan keessan tumiseensa wobuuti jedhuun haadholii hidhaa fi dararaa jiraachuu maddeen gabaasan. Jiraattuu godina Qeella Wallaggaa aanaa Daallee Wobaraa kan taate aadde Yaadessaa Hordofaa ilma keessan tumiseensa wobuuti jechuun kaleessa halkan mana jireenya ishee keessaa humnoota mootummaan qabamuu maddeen aanichaa gabaasaniiti jiru. Harmeen kun waggoota sadiin dura jiraattuu aanaa Daallee Wobaraa ganda Meekii Dimbar kan turte mana jireenya ishee fi qabeenya jalaa gubanii erga barbadeessaniin booda. Ishee immoo baatiiwwaniif erga hidhanii dararaa turanii mana hidhaatii ba'uun qe'ee isheerraa baqattee magaalaa Dambidoolloo jiraachaa turte jedhan. Yeroo lammaffaaf kaleessa jechuun muddee 22,2023 halkan walakkaa tilmaamaan naannoo sa'aatii 6 humnoonni mootummaa mana isheen kireeffattee keessa jiraachaa jirtu ittiin seenuu qabanii hidhuu maddeen gabaasaniiti jiru. Guyyaa har'aa kanaas kaampii waraanaa kan magaalaa Qaaqeetti argamu keessatti hidhamtee jiraachuu maddeen dubbataniiti jiru. Ilmi isaanii miseensa woboo ta'ullee maatiin ilmaan isaanii kanaan waliin hariiroo kamuu hin qaban jedhaniiru. Humnoonni mootummaa mana jireenyaa jalaa gubuun abbaa warra ishee barsiisaa turan waggoota 2 hojiirraa ari'achuun dararaa hin malleef erga saaxilaniin booda. Kaleessaas yeroo 2ffaa qabamtee hidhamtee jirti jedhu jiraattonni. Lubbuun daa'ima tokko darbuu hordofee hidhaan waggaa 10 takkaa fi murteen du'aa kan ittiin murtaa'e aadde Leeylaa Naasiriif birri miiliyoona 36 ol sassaabame. Hidhaa waggaa 10 takkaan booda maatiin daa'imni jalaa duute murtee du'aa riyaala saawudii miiliyoona 2 bakka akka bu'u erga ayyamaniin booda duulli maallaqaa kan walitti qabu sassaabamaa turuu ibsameeti jira. Waggaa 10 takkaan dura akkuma nama kamiittuu jireenya ofii fi kan maatii ofii jijjiiruuf gara biyya Saawudii Arabiyaa kan imalte aadde Leeylaa Naasir wallabdee maatii bira hojjettuu fi ishii gidduutti uumameen daa'imni ganna 10 takkaa miidhamee ji'ootaaf yaalamaa erga ture lubbuun darbe. Lubbuun daa'ima darbuu hordofee toonnoo seeraa jala kan oolte aadde Leeylaa Naasir hidhaan waggaa 10 takkaa fi duuti itti murteeffame. Waggaa 10 takka mana hidhaa Saawudii Arabiyaa keessatti kan dabarsite Leeylaa murtiin du'aa osoo ishee eeggatu maatii mucaa murteen du'aa riyaala Saawudii miiliyoona 2 akka bakka bu'u gaafachuu hordofe. Haadhaa fi abbaan Leeylaa birmannaa lammiilee Itiyoophiyaa biyya keessaa fi biyya alaa gaafataniin birrii miiliyoona 36 sassaabamuu koreen dhimma kanaa irratti hojjetaa ture ibsiiti jira. Walta'iinsi koree deeggarsa Leeylaa sassaabuu fi faawundeeshiniin Kaalidiin walgahii hoteela Sharaattan keessatti adeemsifameen. Reega baankii maqaa maatiitiin Itiyoophiyaatti baname irratti birriin miiliyoona 33 akkasumas maqaa Leeylaa fi maatii daa'ima lubbuun darbeetiin Saawudiitti banameen riyaalli Saawudii 200,050 sassaabamu. Gorsaan addaa pirezidaantii dhimmoota islaamummaa Itiyoophiyaa Ustaas Abubakar Ahmad ibsaniiti jiru. Barreessaan olaanaan dhimmoota islaamummaa Itiyoophiyaa Sheekh Haamid Muusaa. Majlisni rakkoo kutaa hawaasa kamuu mudatee furuuf kan hojjetuu fi hawaasa cinaa kan dhaabbatu ta'uu ibsaniiti jiru. Maatiin Leeylaa Naasir imimman waggaa 10 takka uummanni Itiyoophiyaa biyya keessaa fi biyya alaa waan nurraa haqeef gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama jechuun ibsan. Ministeerri dhimma alaa Itiyoophiyaa adeemsa seera intala isaanii gara biyyaatti deebisuuf barbaachisu hunda xumuruun gara biyyaatti akka deebisuuf gaafatanii deettaa ministeera nagaa kan turanii fi miseensa caffee oromiyaa kan ta'an obbo Taayyee Dandaa jechiirraa fuudhamu sanga ammaatti mana murtiitti akka hin dhiyaatin haati mana isaanii aadde Sintaayyaa Alamaayyaa himan. Sababa obbo Taayyee Dandaa mana murtiitti dhiyaachuu waan dhabaniif odeeffataa turuu oomennitti kan himan aadde Sintaayyaa Alamaayyaa. Obbo Taayyeen shakkamaa seeraa osoo hin taane hidhamaa nama dhuunfaati odeeffannoo jedhu akka argatanimu. Hojjettoonni komishinii mirga namummaa Itiyoophiyaa dubbisuuf dhaqanii akka hin milkaa'inis himaniiti jiru. Muddee 12,2023 kan hidhaman deettaa ministeera nagaa Itiyoophiyaa kan turanii fi miseensa caffee oromiyaa kan ta'an obbo Taayyee Dandaa hanga ammaatti akka mana murtiitti hin dhiyaatin maatiin himaniiti jiru. Guyyoota 6 dura poolisiin jecha irraa fuudhuu kan himan aadde Sintaayyaa Alamaayyaa sababa mana murtiitti dhiyaachuu dhabeef shakkamaa seeraa osoo hin taane hidhamaa nama dhuunfaati odeeffannoo jedhu qabna jedhu. Miseensonni komishinii mirga namummaa Itiyoophiyaa obbo Taayyee Dandaa gaafachuuf dhaqanis bulchiinsi mana hidhaatiin dhowwamuus himaniiti jiru. Akka aadde Sintaayyoon jedhanitti miseensonni komishinii mirga namummaa Itiyoophiyaa obbo Taayyee gaafachuuf dhaqan bulchiinsa mana hidhaa sanatti qaama olaanaa komishinichaa malee isin dubbisuu hin dandeettan jedhanii dhoowwan jedhu. Aadde Sintaayyoon Alamaayyaa kan isaan dabalatee miseensota maatii obbo Taayyee Dandaa 26 irraa herreegni baankii uguramu himaniiti jiru. Aadde Sintaayyoon kan isaanii dabalatee miseensonni maatii obbo Taayyee Dandaa 26 irraa herreegni baankii uguramu himaniiti jiru.
Reega baankii kan ugguree dhaabbata dhimma faayinaansii irratti hojjetu Financial Intelligence jedhamuudhaas jedhan hiriyootaa fi maatiin dhiyoo obbo Taayyee sakattaamaa fi hordofamaa jiraachuu Aadde Sintaayyoo himaniiti jiru. Reega baankii isaanii irraa birrii 60,000 kan hin guunne jiraachuu kan dheeran Aadde Sintaayyoo Alamaayyoo kan ijoollee isaanii hundumaa walitti birrii 10,000 kan hin geenneetu irra jiraas jedhan dirreenni baankii isaanii fi kan ijoollee maallaqni guddaan irra jiraate osoo hin taane gargaarsa uummanni nuuf godhu uguruuf akka teessimaniiti jiru. Wanni siyaasaa Oromoo Walloo ammallee murtii haqaa dhabuun mana hidhaa keessatti rakkoo adda addaaf saaxilamaa jiru jedhame. Namoonni hidhaa jiran kunneen hedduun isaanii hojii dhuunfaa fi mootummaa hojjechuun maatii isaanii kanneen jiraachisaa turan yoo ta'u, yeroo ammaa maatiin isaanii rakkoo adda addaa keessa jiraachuu himu. Godina saba Oromoo Walloo Kamiseetti hidhamanii kan jiran hidhamtoonni siyaasaa Oromoo Walloo haqaa fi murtii dhabuun mana hidhaatti dararamaati jiru. Baay'inni hidhamtoota kanaa 300 ol kan ta'an murtii malee gara waggaa 3 mana hidhaa keessatti dabarsaa jiru. Hidhamtoonni kunneen sababa reebichaa irratti raawwatameef hanqina qabiinsaa mana hidhaa keessa jiruun dhukkuba adda addaaf saaxilamanii yaala dhabanii jiraachuu maatiin hidhamtoota kanneen irra deddeebiin oomishanitti himaati turan. Hidhamtoonni kunneen mana murtiitti erga dhiyaataniin baatiiwwan 5 ol lakkoofsaniiti jiru. Alishee Sheek Umarii fi Sultaan Sheek Umar kanneen jedhaman yeroo qabaman Finfinnee qabamuun kan himan maddeen qabeenyi isaanii ittiin hojjetanii maatii jiraachifataa turan konkolaataan hanga yoonaa jalaa qabamee jiraachuu himu. Qabeenyi isaanii kun akka lakkifamuuf gaafatanis hanga yoonaa jalaa qabameeti jira. Hidhamtoonni kunneen mana murtiitti dhiyaannee murtii haqaa argachuu barbaanna jechuun mana hidhaa keessaa dhaabbataati jiru. Dhaabbilee mirga namummaa fi miidiyaaleen sagalee nuuf ta'a jechuun irra deddeebiin dhaammataa turaniiti jiru. Bulchiinsi godina addaa saba Oromoo dhiyeenya gara mana hidhaa deemee dhiyootti furmaata isiniif kennine jechuun hidhamtoota kanaaf abdii kennee turullee hanga yoonaa furmaanii nuuf kenname hin jiru jedhu. Ijaarsi siidaa mootii Kumsaa Morodaa magaalaa Naqamteetti eegalame. Ijaarsi siidaa mooticha Kumsaa Morodaa birrii 23,000,000 oliin magaalaa Naqamtee ijaaramuu eegaluu bulchiinsi magaalichaa beeksise. Akka odeeffannoon bulchiinsa magaalichaatti siidaan kun magaalaa Naqamtee iddoo marfataa Takkaffaa jedhamutti birrii 23,378 magaalaa Naqamteetti ijaarama. Siidaan kun kan ijaaramu gaafii jiraattota magaalaa Naqamtee fi uummata godinaalee Wallaggaa baroota dheeraaf gaafataa turan deebisuu yaadamee ta'uu himeeti jira. Sirna jalqabsiisuu ijaarsa siidaa kanarratti kantiibaan bulchiinsa magaalaa Naqamtee obbo Misgaanuu Tulluu Bulchaa itti aanaa godina Wallaggaa Bahaa obbo Gammadaa Tafarraa jaarsolii biyyaa fi abbootiin amantaatis argamaniiti.